Monni saamicha qabeenya mootummaa fi akka sukkanneessaa namarratti raawwatan 210 to'annoo jala oolchuusaa abbaan alangaa waliigala Oromiyaa obbo Daaniel Asaffaa beeksisan. Operationii bal'aa guyyoota lamaaf gaggeeffameen namoonni kunneen to'atamuu kan ibsan obbo Daaniel namoonni 180 ta'an saamicha lafaa fi hanna qabeenya mootummaan wal qabateen kan to'atamanidha jedhan. Namoonni 30 ammoo yakka sukkanneessaa mirga namummaa irratti raawwatamaniin kan to'ataman ta'us ibsaniiru. Piroojektoota hojii wal qabatee kaare meetira 1155 fi 760. Akkasumas waldaalee mana jireenyaatiin fakkeessuudhaan ispeeshaal waldaalee lakkoofsi isaanii 112 ta'u namoonni dhuunfaa fi daldaltoonni akkasumas dallaaloonni tokko tokko aangawoota mootummaa fi hojjettoota naannoo lafaa jiran wajjin waliin shareekoomuudhaan waldaalee 112 lafa heektaar kaare meetira 1376 fi 320 ta'u wanti gochuudhaaf qisaasuudhaaf fudhachuudhaaf odoo jedhanii irra gahamee hambifamee gara kaasnaa mootummaatti akka deebi'u ta'eeraa. Qabiinsa mirga namoomaatiin wal qabatee Harargee Lixaa irratti mana amala sirreessaa irratti yakka sukkanneessaa mirga namoomaa fi kabaja namaatiif hin malle saba keenya irra raawwachaa turan namoota 30 irratti wanti fudhatameen qorannaa horatamee qulqullaaheen. Akka to'ataman ta'eera. Kutannoo mootummaan mirga namummaa kabachiisuudhaaf hojjechaa jiru kan baroota darban irraa fooyya'aa ta'uusaa kan himan obbo Daaniel namoonni to'ataman kunneenis akka kanaan duraa dhimmi isaanii fuulduratti kan qulqullaa'u osoo hin taane yakki isaanii dursee kan qulqullaa'e ta'us himaniiru. Haaluma walfakkaatuun qisaasama piroojektii mootummaatiin walqabatee birriin miiliyoona 100,000 miiliyoona 9,107,050 qisaasamuu fi hatamurraa baraaramuu kan ibsan yommuu ta'u birriin miiliyoona 7,111,081,455 ammoo erga akkaawuntii nama dhuunfaa seenee booda to'atamuun kaazinaa mootummaatti deebi'us ibsaniiru. Gama biraatiin dhimma gabaasa Amnistii Internaashinaal tibba nabaas irratti ibsa kan kennan obbo Daaniel kallattii kamiinuu du'a nama kamiiyyuu dhaga'us ta'e arguun nama gaddisiisa. Garuu ibsa Amnistii Internaashinaal baase kallattii tokko qofa irratti kan duufe waan ta'eef gabaasichi sirrii akka hin taane ibsu. Haalli riipoortichitti dhiyaatee fi riipoortichi dhugaa lafarra jiru walakkaadha. Dhiyeessuunsaa taateewwan jedhaman kun tokko ta'uun isaaniitu gaaffii keessa waan jiru jalqabumarra kaase ta'uun isaaniitu gaaffii keessa waan jiru muraasni isaanii immoo ta'uu isaanii nutis quba kan qabnu yoo ta'u akkuma mana hojii abbaa langaatitti bu'uurumaan goonuu kennameetiin dhimmoota tokko tokko qabannee kan qulqulleessaa jirrudha. Almost walakkaan isaaniis qulqulloo qulqullaa'uun isaanii qorannaan yakkaa isaanii gara xumuraatti gahee himatarrallee kan qaqqabaatii jiran ni jiran. Kanarraa kan ka'e riipoortiin kun erga bahee dhimmoota harka qabannee qorannaa yakkaatiin itti deemaa jiru kana fi qorannaa yakkaa keenya alas dhimmoota jiran irratti immoo caasaa keenya gadi jiruu fi asiis garee hundeessine akka adda baasuudhaaf yaalletti dhugaan lafarra jiruu fi haalli itti Amnistiin dubbii kana gabaase baay'ee kan walitti bu'uudha. Taateewwan raawwataman jedhee Amnistii Internaashinaal kaa'e kunis yaada guutuu kan hin qabne ta'uusaa dhimmoota agarsiisanis eeraniiru. Fakkeenyaaf naannoo fincaa'aa na fakkaata aanaa dugdaa namni 13 ajjeefame jedhama kalaakaayaadhaan iddoo tokkotti. Kan nama dinqu namni 13 sun kan maqaan inni xaqqasu kan nama 3 qofa. After all kan nama mararu maali? Kan du'i nama 13 miti nama 3 qofa miti. Hangam waan lafarra jirullee dhugaadhaan adda baasanii gabaasuudhaaf kakkumsa isaanii hin qabne agarsiisa. Kaayyoon isaanii maali? Waanta jiru waan taate tokko sensationalize godhanii faaktii dhugaa jiru keessaa muranii haala bifa qaama tokko wanti jechuu danda'uun qofa waan dhiyaate ta'uudhaaf agarsiistuu guddaa kun. Gama biraatiin hawaasni yakka akka naannoo isaatti raawwatamus ta'e odeeffannoo barbaadu argachuu akka danda'uuf biiroon abbaa alangaa waliigala Oromiyaa lakkoofsa bilbila bilisaa 7799 irratti bilbiluudhaan odeeffannoo kennus ta'e argachuun akka danda'amu eeraniiru.